Ilma keetu birrii narraa nyaata biyya alaa si oofaa jedhee jedhe. Fidi ayyee. Wallaahi. Wallaahi. Wallaahi akkas jedhee. Giga. Hin gartaa ammas. Wayi na abaaranii. Wallahi nama ba. Kam immoo jedha immoo dafi yalla jib raqam sira. Abbaa kiyya moo? Waa erguu feeddaa? Ergisiin jedhe amma dhimma kenna waan biraa naasiniin waa baay'ee qabna bara kanuma sirraa zim jettee waa argite sitti dhufe naasiin. እኛ ብዙ ምስጢር አለን። ሰው ያላ Jechuun waan amma gaafsan biyya keessa jirte ka amma diyaaspooraa taate yoo waa ittiin ergin si jalaan dubbatu sheetichi. Isaan akka itti dubbisu ana beekaami erga erguu baadhee ana dubbisa. Kan ta'e Meeqa biyyatti anumatu ergee finaafi si erge jedhaan itti tifuu biyyan baranne. Galatoome ati lakkoofsuma bichaa na ergi. Abdii kiyya mangisti ilaala wallaahi waan niyyate natti anas irraa ergee naafi si erge jedhanii maqaa kee of si kaasa. Waan biraa miin dubbisuuf ergate bilbilan. Maamura afaan duwwaa biyya alaa teessee afaan duwwaa dubbisuun kee. Ay afaan anatu jiisa waan jiiseen anatu beeka dura jiisee bar. Maarree waanuma ati niyyate san sirraa kafala akka hocii uf hin gooneetiin jedha waan nayyuu hin deebifne gurbaa warra soddaa kenna. Isaan isin galchu ati bilbila ergaa. Maqaa rabbi sirraa kennaafi meeqa an kenneefi naafi si ergee jedhe achumaan dawwalta. Warra Itoophiyaa kan hin beektamire yoo waa ittiin ergin nama jalaan dubbatu. Wallaa abbaan kee nama akkasiisanii miti sobin kaasli tun teetuma malee waan isaa laa kennitee dhiiste wallaahi laa inni afaan bichaa si hojii qoosa. Osoo Silkii isaa wallaahi irratti silkii asumarratti sii kennu Maal jettu? Asumarratti sii kennu shamarran guutuun haa dawwaltuuf. Allah. Osoo qaamaan arganii baadhatanii galatanii wallaa abbaa aslii osoo argite. Asliin dullachaa bar uummata asirratti. Wallaa asliin dullachaa abbaa isaa laa xiqqaa kana laa gabaabaa diimaa bareedaa. Kana tarii si bituun oolanii barsi asli si bitatanii. Hangafa baraan. Ati bara isa bira dullachaa. Waggaa 16 qofa na dura jira bari. Bar abbaa asliitii na jennaan isin abbaa asliitii jenneen. Laan abbaa asliitii mi durbicha isaati nuun jedhe mucattiin abbaa miti lakkii kun bar xiqqaadha naan jette. Osoma jennu abbaa kee ta'uu barraan wayitti haa'ima kanaan jette mucayyoon nam beektee ijoollee lama qabdi jaarsa wajjin jirtu. Guyyurraa deddeebitee nafaana deddeebuu jalqabde adaa isii biraatti keessa jira. Naafi itti gurbaan nama laaxaye hidha mana hin bulle. Jibra qimxayyib amma kana dhageettaa fidi. Itti dawwaltaa? Lakkoofsa Itoophiyaatiin sanuun ni dalaga siimiin kiyyaasitti. Baadiyyaa jiraatuun oola yoo neetworkiin sii dalage. Ari maali guyyaan? Sanbata. Abdii koo mangisti diisiisiin jiraatuun oolan hayyee itti yaali si erga ba. Asiin erge amma heloo jennaan sirra gachufee asirraa akka bahu ni garta. Silkii takkitti qabdaa? Lamaan qabaa erge miseenjaraa erginaa dhufa. Sagalee ol kaasi itti dawwali. Firaanki godhe. Fidi wallaahi kinoo. Firaanki goota? Ee firaanki godha fidi. Wallaahi. Wallaahi lazii. Maal jettaan? Fidi kaasli bilbila fidi ni dhageetta waan jedhuun. Moo waan an jedhu yoo barbaadde natti mi'a. Ilma keetu birrii narraa nyaata biyya alaa si oofaa jedhee jedhe. Fidi ayyee. Wallaahi. Wallaahi. Wallaahi akkas jedhee. Giga. Hin gartaa ammas. Wayi na abaaranii. Wallahi nama ba. Kam immoo jedha immoo dafi yalla jib raqam sira. Asirratti hin qabatin beerri itti dawwaltee sheekishe biisii gooti. Ati fidi kaa asirratti hin mul'isu ani. Wayi rifata. Irrifatu sagalee yoo na beekuu baate sagalee jijjiireetti dubbadha. Hallarii. Habiibii kottu. Allah, salaamu alaikum, akkam nagaa jirtanii fayyaadha. Waa isin himachuu barbaadee na dhaggeeffadhaa. Maal taate yoo isaan jiran immoo sagalee isaanii ol hin. Dawwali messengeraan si erge. Wallahi qallaalii qoosan danda'an. Haya. Ilma keetu biyya alaa si oofa jedhee birrii na nyaata jedhi asli. Tole gaa. Tole gaa. Way rifata. Irrifatu sagalee yoo na beekuu baate sagalee jijjiireetti dubbadha. Hallarii. Habiibii kot. Allah, salaamu alaikum, akkam nagaa jirtanii fayyaadha. Waa isin himachuu barbaadee na dhaggeeffadhaa. Maal taate yoo isaan jiran immoo sagalee isaanii ol hin. Dawwali messengeraan si erge. Wallahi qallaalii qoosan danda'an. Haya. Ilma keetu biyya alaa si oofa jedhee birrii na nyaata jedhi asli. Tole gaa. Tole gaa. Asur wayya. Nama biraatti anaa miti awra biraa dheeresse. 94. Halo. Halo. Dhugaatii suuraa si godhu. Sagalee na erganii turanii yoom argaa jiran. Naafi. Halo. Aló, doctor. Hala. Salam. Halo. Aló, doctor. Ayin dhagaa. Doctoraan Doktoraa miti. Na dhukkuba doctor. Na wallaanameera. Eessan si dhukkuba? Dhugaa tokko isa kana barbaadee yaa doctor. Amata 27 baratee doctora naan jedha. Eessa si dhukkuba? Ol na goggoda yaa doctor. Ol si goggodhaa? Eh? Ee yaa doctor. Erga ijaazaa buute baatii meeqa? Hin ulfoofte. Dhugaa rabbii ijaazaan buune doctor. Manuma arabaa jira. Okay. Jaarsa madaamittu kiisin kis godheere si dhungate? Wallahi wabillahi gaa. Kama dhugaa ol si goggodhaa? Wallahi doctor. Manne wallahi jetti. Si akkam si godha? Si deebisa ka nyaattu ka dhuydu laphera si dhaabatu? Eh? Doctor qoosaa jirtan rabbiire. Qoosaan jiru lakki. Maal jette? Ani kun asi yaadeetu si dawwale. Itti yaaddee irratti dawwalte moo na yaaddee irratti dawwalte? Itti yaadeen si dawwale yaa doctor nama dhugaa. Akkam si godhaa jira himadhu ayyee. Dawaa si kataba. Eh? Qabu. Neetworkiin kee hin jiru. Bakka nan jiru kana Ah. waraqaa hin qabu. Ayyee. Hatummaan achi naa katabee asii fayyadee haraqeen bitadha. Seedaliyaan abbuudii naannoo keetti ati jirtutti kaluudha. Rakkoo qabu dawwaratti. Su'uudii naannoo kam jirta? Ati lakkoofsi kee su'uudii ta'e natti ba'e. Su'uudii jirta? Ee. Naannoo kam? Waraqaan qabu. Namitti seeranaa ta'e yookiin asitti cufa biiziin hin gorini. Karaa jiisan doktor wayitti yaadeen rafiidhaan sii dawwale bara. Eegaa rasiidan naa dabalta sitti haasaa jira anuyyuu kun nama dhugaa dhukkubsatee sitti haasaa jira. Jiisaan jirtaa? Ijoollee mazraa dalayduun dinnichaa naa fidaa jedhini dinnichaa sooqiddaa sukkaara barbaree mixmixaa itti godhi nyaadhu sirraa gala. Doktor dhugaa rabbii qoosaa jirta garuu akkallee gaarii. Qoosaan jiru dhugaa rabbi cufatte aarte. Aartee cufatte. Wallaahi. Naafi. Kaasan bilbila khalaas yallaa yeroo biraa bilbilaaf. Hin waamaa garuu. Ni waama. Ayyoo. Yallaa shoo. Kan jedhu sila algarraayyuun buutu erga katariin dhayite. Qorannaa kee eegalte. Deema amma nama guddaa ta'e waa xiqqa nan gaafattu la. Ana alheen nafar kabiir. Walaa kabajju. Uffata hirribaatiin jirtaa? Lakki uffata hirribaa guyyaan uffata hirribaa godhaa miti. Mee garuma qaamatti uqqabi fuularraa gara ga'aan uqqabime. Ishee uffachuu jira abbee shuuf haada shiit. Samitti gara galtee ciisaa jirti intalli. Maal jetta? Waan foon ittiin bitadhu naa ergi jedhe dalagaan deemne. Naafi mucaan dhiiga dhame mee giiftii kennaafi yaa gabbaatee Allahu akbar badee akkam jira ka mana keessa deemu naafi citte mee itti fidiin dubbisaa rabbi jedhe. Jaarsa qabdi? Ati libi mata akka arginaan baqa akkuma ijjite waa itti argitu bal'if. Wallaahi laazima. Mee Bannaa akkamitti itti kenni. sakandii keessatti achi lif jettee seenu. Itti kenni mee asliin si dubbisa jedhi nan beektu Tama miila kaanii sanii hin mul'attu amma kaameraa irratti. gurraattii sammu. Gurraattii yoo taate anuu gurraacha beera gurraattii argaa isiin barbaadu. Diimtuun hin jirtu mana keessa. Diimtuun hin jirta. Seefi dagaaf bira. Kataritti guyyaa baatii meeqatirra iyyaataan jira gaassee affeera gassi. Ana moo? Kataritti shamarri meeqa meeqatti buuti amma biyya kanatti 26tti ijaazaa buuti. Su'uuditti 28tti buuti amma. Ka Dubaayiif ka Katar kana guyyaa ijaazaan beeku rakkoon. An. Ani wallaahi guyyaa ijaazaa san hin beeku guyyaa nuti ijaazuma. Halkanii guyyaa addaan hin siqu dhiiraaf beerri Katar. Adda siqanee. 30tti jedhaa jira. Jimmaata. Baatiin immoo torbaaniin bu'aan Kataritti ijaazaa. 15 biran kutanii amma oowwa. Gizee ho'aa kana itti dabalaa. Natti fakkaate. Ati akkami ergaa achi dhayxe? Jijjiiramni jira? Yalla mukayyifa banadhee taa'u jira mukayyifa. Amma bar oowwa jechuudha bar. An qaamni kee qabbanaawaadha. Bada taalji. Hin kittaanatte maa? Taalji jettee ati faaxe. Maqaan hin balleessin obboleetti waan si ho'isu nyaadhu. Naa ergaa isin hin jenne haadha faatee azalaa muut godha akka waan takka hin barreessine hin gaddelleessii tana dadhabe ganna darbite laa osoo kadiir bira jiru. Shamarran arsii ho'isutti beekanii qabbanaa hin jedhin maqaan hin balleessin. Irra garmaami. Akka moraatitti irra tashkarakkari maqaa kenna onnu qabeeshii. Ishaa. Haadha faatee waa gaafadha. Wanti galchuu asitti himtu qoyaa gorsa sii kenniti. Galchee isii santu waa beekaa bar. Gorsaan tokko waa bar isin irraa fudhatu diddan malee haati faaxe. Anti jaarsi. Wallaa osoo gorsa haadha faaxee qofa fudhattanii daqiiqaa takkaaf jaarsi keessan isin hin aarsu. Saah. Eenyu miidhama jennaan na barbaaddan si barbaadan mana dooktoraati jennaan dhufe. Naafitu ani qabbanooftuudha akka shamarran biyya kanaatti wajji deemuu dide simmeetiin kiyyaa jette. Innaa lillaahi wa innaa. Dhuguma jette qorri toora. Ayyee. Isin ol gadhalattee hadhuma dhugaa dubbattee akkam. Gorsa kenniifne akka haadha jaalalaa tokkotti haadha siiqqee shamarran sikkoo mandootiif Oromoo tokkotti aangoo lama moo sadii qabda. Gorsitee na gorsitee qaamaan na dadhabdee ofirraa nan dhiisne isii. Gorsee taasisee gorsee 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 dadhabee bari odoo isiin teettu saambusaa jala kaa'ee bari. Asli way dhaga'e dubbii tana wallaahi qati magaalaa na baatte. Asli bar Dhageenne wallaahi irra deebi'ee abee maal taate? Guyyaa tokko mana baankii waliin deemne beektaa? Haayee. Mana baankii waliin deemneeti alinti yalaale kaa. Adidaasii kanatti galchee shaa jedhaa deema shaanta kana gara kifadhe haadhuma qabeenyaan asii magaalaan saguree hundi dhaabatee na daawwatti. Dabbaa kana ka Ayisuusii ga'u kee kun maasha Allah. Ee wallaahi sama dhugaati. Makiinaa fedhe qabullee dhaabateetuma na laala. Achiin gara kaani naafi tiyyaan maal jedheen seeta birrii baafna dhee walumaan mana baankii seenne. Walumaan seenne yallaa baasettee isin doddoma gara galtee teetti. Waa takka bari osoo waan barbaadde bira goote hin argitu. Haayee. Achumatti osuma isiin na bira dhaabattu mana baankii keessatti tokkoon lakkoofsa wal jijjiirre. Haayee. Na bira dhaabbatti bara fi. Osuma isiin bira dhaabattu lakkoofsa wal jijjiirre giseen natti dawwalee akkana biraa deemee ka'ee inni na duuba dhaabatee duubaan na laalaa natti dawwalee isin jedhu birrii baasee ka'ee akkamitti haa kaasu akkamitti haa haasa'u. Na sodaatte amma. Na jala achiin sixxu akkamitti haa haasa'u. Rakkadhe achumatti maal godhe sitti fakkaate gadi koottadhee naannuma duubaa isaan. Akkana raachi jedheetiin silkii akkana gad jedhee anuma duuba gadi koottu jedheen. Achi inni ni tiya na duuba haffayaa dhufe muka jala irkataa muka jala irkataa muka jala irkataa. Dalga dalga gora. Makiinaa Isuuzii goomana Wallaahi jedhee. muka teelee hunda jala irkataa jala deema daa'imni. Haayee. Biraazariin isin nu faana jedhaa kun eenyu nennaan biraazarii kiyya jedheen isaan. Achitti goomana fe'e kana lafa dhaabeeti. Makiinaa goomana kana ala kaayeetuma nu faana duukaa nu duukaa deemaa dhufe kaaffee takka jira kaaffee sanii gorree muree. Kaaffee qoqqoodii galgala galgala ishaayii gayyaaneetti nyaannu jira magaalaa Morraa Sagureen keessa. Achi kaaffee sanii goree an taa'ee buna ho'aa kana dhugaa inni ammoo ala qorra keessa muka silkiitii hirkatee dhaabatee achuma silkii kana gurra godhatee taa'amne. Haayee. Naafii naagannee akkana dhaabatu kana maaltu dhaabatallee jettu waa takka argitu. Ijji xiyyaafte isaa akkana wallaalti isii dugda gara galchee teessise an ammoo fuulaan gara isaatiin gaggara gale. Waan.